Qissaa ajaa'ibaa tokko jira hoggaa Ibraahiim bakka tana ga'e ibiddi boba'ee bakka itti dabru darbuu tana ga'e Jibriilii itti dhufee jedhe. Ibraahiim maaliin si gargaara jee bara. Yaa Jibroo keenya yaa Jibriil keenya dubbii harkaa nu qabdu ni gartaa yaa Jibriil keenya numan jedhanii silaa. Ni jedhanii beeke haquma rabbi har'a si fide haquma kiyyaaf si fide. Mee laal waan an keessa jiru mee ruuhuma na ba'si yaa Jibriil keenya. Maal qaba yoo akkas jedhan? Humaan qabu beek. Jibriil Ibro alaka haajatun haajaa wayii qabdaa Ibraahim je ammaa ilayka falaa wa ammaa ila Allaahi fabalaa ati Jibriil umaa sitti hin haajamu ammoo rabbi kiyyatti hin haajamaa je shuf yaa akhi Jibriil jechuun kun nama lafa seete malaayikaa kun dachii san guutuu yoo buqqisuu barbaade hunda buqqisaa bar dachii san. Goflaa 600 qaba ka tokkichi bahaa fi dhiha cufu tokkichi isaa. Tokko baharraa ilaa dhihaa bal'aadha kooluun takka. Takkasii 600 qabatu. Ganda Luux san akkuma nama mulawwahaa fi qiixxaa, beerri hogga qiixxaa buusu akkanumatti ol hin fuudhuu qibaabarraa. Ganda akkanuma ol fuudhee sallaq baxxaq godhee bara. Akkana fuudheetuma lafa gad deebise. Akkuma qiixxaa dubartiin goonsan hin garree ati. Akkanuma fuudhanii mulawwahan goonin san isiniin godhe. Akkanuma fuudhee lafa gad deebise ganda biyya guutuu bar. Nama sani amma ka silaa namtichi jara dhufe kun. Aboo haajaa qabdaa Ibraahim jee. Aboo sitti hin haajamu. Rabbitti immoo nin haajamaa jee. Rabbitti yoo maalin sii himaa jee hayaa Rabbuma sanitti maalin sii hima. Ilmuhu bihaalii yakfiinii an su'aalii. Laaleen na arga waanin gubadheef beeka. Cubbuu narra deemtu arga, arguun isaatuu na gaya, waan itti naa himtu hin jiruu jee duuba. Nama quba hin qabne tokkotti waa himani, kana moo kanaa miti. Na arga, na beeka, waan an keessa jiru laalee arga, haajaan amma ati itti naa geessitu hin qabu Rabbiin na argaa jee. Hayyee. Firraa Jibriil bara fatana tunis fatanaa beek. Ta Jibriil tun illee fatanaa beek. Silaa Ibraahim yaa Jibriil keenya yaa Jibroo keenya jee waywaate fatanaa hamtuu beeku tunis. Fatanaa hamtuu beeku akka itti fattanaman hin beekanii beek. Hadaraa uf eegaa deemi jabaadhu cimi inshaallah waan nama dhufu hin beekan. Dhiira ta'ii deemi.